Gaa Kaalid hogganii fi mucaa kan kee akkasitti gaagaa arguun ooltu kaa si bira ni geessisi jeeti yaada. Gaaf si bira geessee mucaa kan kee gartee sheenaa sitti hin dhagaamiin osoo gaaf san gaaf isaan dhiifama na gaaftanii akkasii na jala yaanii na kadhatan san dhiifama godhee fi arratti hundi wayii dhufti mucaa kiyya wayii qabanii tamaam akkana godhanii jettee sheenaa sitti dhagaamuun ooltu sheenaa sitti hin dhagaamiin gaa siin nu barbaaditee nuti si tokkotti hin jirru si dhiisnee dhiifamaa ol baanee si gaafachuu jirra nageenya buusuu fi ati san hunda wallaaltee kaa dhuftee hara dhuftee akka ati barbaaddu si taane kaa kunu siitu yaa'ii fedha siitu mushaakila fedha nuti mushaakila hin feenu jennee dhiifama buus dhiifama si gaafannee nageenya buusuudhaaf san hundaa godhu turre ati haa wallaaltee san hundaa wanti jetteemi kunoo mee dhiirtaan hanganaa gaa afaan dubbattuun si ilaalame mee afaan hin qabu jettee dubba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota kiyya deebi'eetiin jira maaliin deebite jechuun keessan hin oolamu duraan dursee salaamtaan tita onni irraa burqitee bakkuma isin jirtan isin harka isin jecha arraan tana gaa'ii gammachuu qaba garaan na qabbaneessee Musxafaan garaa na qabbaneessee Musxafaa keenya akkatti si beeka gaala. Akkatti si beeka ati dhiira ta'uu kan kee tamaam akkana mucaa haali qabdee farkaan geessa tamaam maan tumin maan tumini bira teessee inumaa mucaa kan kee qabeetu jira afaan beektu kottu mee mana kanaa baasettaan ati teessee sila akkas jechuun hin qabdu ture. Tamaam ammoo Khaalid dhageessiif hin hima. Musxafaan qabee jira gaa'ee mucaa keetii yoo dhiira taatee ati dhiirummaa qabaate tamaam yaa nadhicha sin beeka akka ati nadhoo taate maqaa dhiiraa kaattee maqaa dhiiraa rabsitee jirta sin beeka tamaam yoo mee dhiirummaa qabaattee dhiira taate ati dhiira taatu tamaam yoo sodaa Musxafaa qabaachuu baattee akka gaafa kaan qabdee inni ol bee dhiifamsi gaafachuu jiru isaa ol bee dhiifamsi gaafachuu jiru tamaam qabdee gubbaa akka waraabisatti afaan bantusanii miti meera dhiirummaa qabaannaan gaa ilmootee qabee tamaam ilmootee qabee yoon ilmootitirraa naatee tamaam Ilmoo titira naati jechuun sodaa isaa qabaachuu baanaan dhaqiti mana isaa bakka inni geessillee tamaam qoradhuuti mana isaatillee hin geessine Musxafaa mana isaa keetitti miti tamaam bakka inni hin gare bakka amma jiru sanirraa illee botaa jijjiiradhu. Jijjiiradhu namaa sila dalagaa akka nama akka nama sila dalagu ni beekaati namaas jala dalagee bakka ati jirtu baasisa tamaam bakka jiru sanii ammallee botaa jijjiiradhu ammoo bakka jirtu naaf nan dhosin garuu nin dhufanillee har'a gammachuun qaba dhufeeti mucaa haalisan jechuu gabbaasee hararra isa shorrossa haadhi dheekka horitti anaa dhufaati tamaam Baga gaha way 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 arra garaa na qabbaneessite yaa yaa Musxafaa. Khaalid gaa amma goda kamtu si fuudha. Goda kamtu si fuudha gaara mucaa kan kee qabee harkaan qaba. Yaa Khaalid ati gaa siin nu hafeeti tamaam amma ilmoo tantee qabnee jiraami dhiirummaa qabaannaan tamaam mee anaatutu bakka inni jiru gaafatee bakka inni geessillee beeku akkuman arraan tane shabakaa banatti shabakaa gubbatti mucaa kan kee harki yaa Musxafaa anuma gammachiiste irra garaa na fayyiste. Haga inni nuti isa jala yaanee isa deemnee jala deemnee jechuun isa kadhannee dhiifama nuuf godhii dhiifama nu godhuu didee inni nu dura fiigee tamaa ol kaateeti mataa fi miila dhungattee jala kuftee dhiifama naa godhii jettee ati osoo dhiifama kadhattuu tamaa inni qabee akkasii tume san ulee san hunda mucaa isarraa kafale mucaa isaatti irraa illee miti tamaam inni daa'imaati Mustafaa tana keessa sin gorsaa mucaa isaa san hin tuqin ammoo inni yoo dhiirummaa qabaatan si dhufuuti achitti qabneet isa jechuun Khaalid anaa akkatti ol biyee isa daasa lafatti laatamaam anaa ol biyee miilaan garaa isarra deema saniifuu Khaalid jechuu ati irraan tana gaa mee eessa seenta mee goda kamtu si fuudha mee akkami ciiftee rafta ah way way irra garaa si gubatee gaa garaa si gubatee mee akkam taata mee eenyumaa bishaan si qaba yaaboo garaan si ooge way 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 ati garuu Mustafa maashaallah sirraa jeetiin jira ati ilmoo namaati sirraa kaasetiin jira mee akka uummatti agartee qabdi mee akkami qabdi mee nuuma isaa sanuu yeroo ati qabdu namni sin garre ammoo bakka qabdee geessisan qofa hin himin nama takkatti anaaf qofa yoo fiidoon tituu si bira geessee akka fiidoon tituu si bira geessee naa himi bakka jirtu naa si bira dhufa anaa si bira dhufee tamaam mucaa isa san tartakka ol bee garra jetee Khaalid isa garsiisa. Khaalid jechuun akka garaa inni gubatu akka garaan inni gubatu nin beeka anaatu garaa isa guba. Anaa garaa isa guba akka fiidoon tituu si bira geessee naa himi bakka jirtu naa si bira dhufa tamaam ati Mustafaa jechuun ah ati bar na baasta bar sirraa kaasitiin jira si maal taate bari immoo namaa ta'u akkatti si beekati tamaam Khaalid gaa garaan gubatu ammaan tana. Dhiifama isa gaafannee inni dhiifama nu godhuu didee isaa barbaadate isaan nu barbaade barbaadde nu dhabtu kunoo si garsiisnee jira hojiidhaan nuti jechuun nama sodaan ta'e qabu miti hojii si garsiisnee jirra nuti si jala deemnee ammallee atillee ganaa dhagartee mucaa hin ta'inuu mucaan daa'imaati nuti mucaa waan goonu qabnu ammoo wanni mucaa qabneef barbaade kee qabna si barbaaduudhaaf si nu barbaade nuti si dhiisnee jirra si dhiisnee dhiifama si gaafachuu jirra nun tuqinis hin xuyinu yaa haali rabbiif jecha jennee rabbi hunda si qabu jirra ati didee si nu barbaadate barbaadittuu nu dhabdu kunoo kaa mucaan kee qabnee if harkaa qabnaati tama bakka inni geessellee hin beeku fiidoon arge bakka inni geesse an gaafadhee ni dhaqaati tamaam dhiirummaa qabaannaan gaafa inni samadii dhaqee bakka inni jiru bare tamaam anaas himaati dhiirummaa qabaannaan dhuftee mucaa kan kee kana mee dhuftee fuutaati siif hin hima anaas hima tamaam yaa Mustafaa ookee qabdati na bira. Maaliif jennaan daawwattootaa fi hordoftoota kiyya natti illee hin aarinaadha. Maaliif akkana jettee urji irra ol baatee viidiyoo martillee hin jiinaadha. Maaliif jennaan akka jirtan akkuma tana dura ol baanee viidiyoo dhiifama gaafannee isaaf isin maru jirutti jechuun isaan nu didee dhiifama nuuf godhe jennaan dhiifama kadhannee nu didee ani arraan tana gammachuun qaba arraan tana. Jechuun maaliif jennaan isaatutu Nu barbaadutu jira, isaan nu tuttuqu jira, nu dhiisi jennee kan nuti firaa kadhachu jirru akkasi qabee tana dura Musxafaa bakka namni takka hin beekne geessee akkasitti uleedhaan agartanii jirtanii gubbaa dhaabbatee kana cafaqaa nama inni hin beekneen akkasitti afaan hidhatee jechuu mujrima mujrimtichi mujrima fuudhee akka isaa fuudhee itti geessee maallaqaan nama itti bitee tumsiisee arra innis tamaam ilmoo isaa qabnee gaa ifarkaa qabna Musxafaan qabee ifarkaa qaba mee gaa isa dhiirummaa qabaannaan ilmoo isaa tanarraa naanaan haa dhufu. Yoo inni guyyaa takka isa eena akka inni ilmoo isaa tana barbaadee bakka inni jirutti yoo baasee akkasitti dhaqe Musxafaa itti dhaqe jechuun dheenaan gaa nam inni Khaalid Musxafaa bira dheenaan Musxafaan lubbuun isa dabarsa. Musxafaan gaafa Khaalid akkatti ijaan arge lubbuu isa dabarsa. Akkasitti gartanii jirtanii mana isaa dhiifama gaafannee ammas dheenee akkasitti mana isatti jechuun namni mana namaa dhufe kabajaa qaba. Tamaam kabajaa cittuu sanii jechuu ni beektanii osoo fi nuti jechuu isa kana barbaada isaatii illee isa kana tumuudhaaf yookaan qabuudhaaf qabnee tumuudhaaf isa barbaanne ee haa dha'u nuti dhiifama gaafachuudhaaf hararan buusuudhaaf jechuu haa nageenyi nu jidduu bu'u jennee nuti barbaada isa barbaanne mana isatti kan inni mana Khaaliditti mana Abditti nuti deemni nu biraa fiige hunda yaanee jala akkasitti mana isaa erga inni harka nu darbee nu biraa fiige jalaa namni mana isatti itti deemee nuti dhiifama gaafachuu mana isaa hunda dheenaan inni jechuu akkasitti ol kee Musxafaa dhee. Ee akkas dhiiga irraa gad naqe viidiyoo mustee horii irratti agartanii jirtan na fakkaata. Inni san hundaa'u jechuun nuti sodaa itti fakkaattee akka waan nuti sodaadhaa dhiifama isa gaafachuu jiru nuti sodaa itti hin qabnu. Ammallee aras taanaan boors taanaan sodaa itti hin qabnu nuti amma booda Khaalid anaa fi ati wal faama. Amma booda ati rabbiin ijaan si na agarsiisu tamaam gaafa si arge anaa beeka akkan si godhu. Ati dhiira taanaan mee an bakka hin jirtu himaati. An dhiira taanaan osoo Musxafaa mucaa qabee bakka inni geessellee namni beeku hin jiru osoo isan barbaanne ana barbaadi bakka nan jiru. Siif himaa kottu bakka nan jiru tamaam manuma kiyya ka duraan galu san gartee achiin jiraati yoo barbaade kiyya qabaattee gartee mucaa kiyya barbaaduudhaaf yookaan mucaa kiyya ka Musxafaa qabee harkaa qaba isa harkaan baasaa bakka inni jirutti dhaqeetiin baasaa yoo jettee natti kottu. Anaa meetii waliin dhaqaa isa gaafadhee bakka inni jiru waliin deemnaa tamaam na kottu gaafa rabbiin ijaa si nagarsise anaatu akkas godhu beeka. Tamaam anaa dhalaatan awween dhiira dhalaadhaan wallaahi billaahi khaalid gaafa rabbiin na harka si naqe ati anaatu siraa dalagee si garsa anummaan dhalaatu anummaan dhalaa talaatee gartuun anaa siraa dalage dhiiraa osoo hin barbaadu ati dhiiraa miti nadhoo akka tiyyaati nadhoo akka tiyyaati fitti dhiisa ati nadhoodhaati ani akkas godhu atu ni beekta gaa gaafa si qabe an duraanis mujrima naan jechuu turtan daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa natti naarinaadha maaliif jennaan arraan tana Khaalidutu kan hundaa naasisiise isaatutu nu dhiisuu didee nu dhiisennee fira kadhachuu jirra nun tuqinis hin xuyinu nagaan jiraadhu nagaan ilmaan kee guddifadhu biyya namaa jirtaa jiruun biyya namaatu nu ulfaatti jennee ifirraa kadhachuu turre inni kadhaasan akka waan nuti isa sodaannee sodaa isaati ifirraa isa kadhannu itti fakkaatte nu sodaa isaan qabnu immoo arastaanaan borustaanaan sodaa isaan qabnu nuti nama isaaf jee gammataan qabatee buluu miti nuti nama sodaa itti qabu miti Khaalid. Si agarsiisnee jiraate amma booda waltichi baanu anaa fi ati nutii fi ati jechuu amma booda waltichi baanu. Dhiirummaa qabaannaan gaa mucaa kee qabamee harka jiraati gaafatti guyyaa takka si eeyna. Gaafatti gartee guyyaa takkaa fi lama akkana jettee mucaa kan kee anaa takka tablee doomtu itti rigee si garsiisa. Itti guraaree tamaam itti rigee si garsiisa. Gaafas atuu maraattee akkatti yoonii fi akkatti maraattee shaarara fiidu sin goone akkatti carqii facaastee fiidu sin goone anu urjii miti na beekatu duraanuu. Anaa si dhiisu jira dhiifama si kadhachu jira arra arra booda amma booda atuu dhiifama na gaaftu dhiifama sin godhan. Naa duras kadhachu tureemi siitutu wallaalee kabajaa wallaalee kabajaa sodaa si fakkaatti ati jechuu an sodaa teetiin dhiifama si gaafachu jira sa dur jirti namni nama sodaatee dhiifama nama gaafata ati nagaa ana jiraattu jenneeti ati wallaaltee jirta sanuu akka ati yoon ati wallaalte an jechuu wallaaltuu kateetiin ta'u jeetiin yoo tokko wallaalte tokko beekaa ta'uu qaba jeetiin an san hundaa godhu ture ati wallaaltee jechuu nuti dhiifama si gaafannee manguddoo hundaan jechuu ati nagarta gaama boota anaa fi ati wal faamuu amma boota. Akkasitti daawwattootaa fi hordoftoota kiyya afaan takka hin qabdu ati jechuun nama hundi tuffate ati anaas tuffate dura mana keetti dhufeen dhiifama si gaafachiisan ati nu dura dhaabbattee dhiifama isin hin godhu dhiifama rabbi jii nu godhi isin jenne malee nuti ammas dhiifamaa sana akka nageenyi nuti dubbuufi malee nu sodaan ta'e qabaannee ittiin tokko kiyya deebee sitti himaa nama sodaan ta'e qabu hin garre har'allee taanaan boris taanaan nuti sodaan ta'e hin qabnu amna barbaannaan Wallahi billahi Khaalid garteemi dalagaa dhiisee tamaam halkanii guyyaan dhaabbadhee isaa 24 sochii yaa'ii godhan yoo ati barbaadde tamaam akka ati barbaadde sochii deeman akka ati beektu sochii deeman an na beektan duraan na beekta takka nama kaafadhu nama irraa nafu na beektaami an si kadhadhee si kadhadheetti firaas dadhabe ati gaa barbaannaa nama booda na dhabdu kunoo. Mucaa kee qabee anaatutu qabsise yoo barbaadde anaatutu akka inni mucaa kee qabu godhe. Mee maal fitta? Mee woomatti fittu san ilaalee haa Khaalid. Mee ati dhiirummaa qabaannan kilmaa takka baasi ol bahi. Ol bahiiti viidiyoo naa fi Musxafaa mari. Mee gaafumatti waa'ee keenyarraa ol baatee urjiin takkanaa Musxafaan kakkanaa jettee viidiyoo marteen wallaahi billaahi bakka ati jirtu si dhufa laan manni keetillee kan hin karaa beeku. Ammoo ati mucaa kan kee qabnee farkaa qabnaa teetu dhumnaan irratti dabalamtee yoonii fi ati dhufuu baattes naa fuudhee gartee akkanatti hudha qabee laqaaqee alatti gas darbee tamaa bakka Musxafaan jiru si keessati. Ati dhalaadhaan sin jeemi dhalaadhati. Dhala akka ati jaa'ifitti hin dhiisu ati dhalaadha. Tamaam ati nadhoodha. Nadhoolleen geessoti. Nadhoo sirra wayyaadhaa. Maaliif jennaan ati jechuun namni dhiifama si gaafate dhiifama godhuufi diddee ati nu barbaaddattee kunoo siif jira. Dugda bal'aa si qabna irras taanaan borus taanaan nuti yaa'if taanaan qophaa'eetiin si dhufe. Qophaa'eetii atillee as naa hoottu. Ana barbaanaan nan dhabdu an tana urjii. Tamaam an barbaaddu nan dhabdu jechuudha. Ani haga tana duraatiin firaas kadhadhee yaa urjii ati ammallee ol baatee hin lolini. Tamaam daawwattootaa fi hordoftoota kiyya dhiifama narraa taasise. Maaliif jennaan ol baatee hin lolini uummata kan ammallee qajeeltee jirtaa rabbi si haa qajeelchu ammallee rabbiin gartee mi haa ati qajeelte namni qajeelli hin jiru jettanii koomantii na barreessu jirtanii isinillee gartooma isinin jechaa dhiifama narraa taadha akkanatti har'aan tana waa hundaa haa kan na haasisu jiru Kaalid. Kaalid jechuun dhiifama gaafachuutti hin jira arku jirtanii kana hundaa isaan na haasise malee ani ofirraa haaseetii miti jechuu ammaan tana Kaalid wanni an barbaadu Kaalid ammas booda. Mucaa isaa qabee farkaan qabaami isa irra barbaadachuu jira. Wanni mucaa isaa qabeef daa'ima wanni irraa barbaadan hin jiru wanni nan godhu hin jirtu ammoo nama guddaa nan fedha. Isa wanni qabeef isa erga daa'ima qabee abbaa irra barbaadachuufi. Jechuu inni dhiirummaa qabaannaan sodaa teenya qabaachuu baannaan as ba'ee afaan qaba jeemee haa dubbatu. As ba'ee haa dubbatu. Gaafa inni kilmaa tokko ol ba'ee baasee dubbate ankaarii guyyaa san irraa gabaabsa. Aniififis tiyyaafis amma booda kanaas yaani wanni inni fi mushaakila godhu jiruuf yoo inni waa nama godhe akka inni ifiifis waa ta'u beekeeti ani. Sodaa namaa hin qabu yoo inni waa na godhe yoo inni isa waa godhe kan ifiifis waa ta'u ni beekan. Jiruu jibbeetiin jira. Ayyoon ifin isa dhiyee waa godhe tamaam ani taana jeesan isan boota. Ergan isa dhiyee waa godhe ammoo ati Kaalid yoo inni finan akka mataa kan kee babbashassee dhiiga kan kee akka galaana lafarra yaasne ani urjii miti. San boodan gartee mi anilleen tuffatamee tuffatamee jechuun akka keetitti tuffatama. Gaafa ni finan si babbashassuu baadhe. Anaa dhiiga kan keessirraa ganan naqa. Na beeyta turaanu na beeytati. Anaa fi atillee nama waliin akka nama godhaa turrellee ni beeyta. Anumaa fi atiin kun tama akka waliin nama godhaa turre ni beeyta. Akka nan gartee mi yoo ni fin achi gattaa'ee shira nama yaadudha kee akka nan itti namatti yaadu ni beeytaani. Saniifuu urjiin ta'a akkamiin na beekte jechuudha. Tamaam kanan beeknelleen ee waan fedhe haajuu ati faan na beekta waan si godhu ta'u haa akkuma waliin beeknu san tamaam akkasiin sirraa dalagee ati si garsiisudha ta'a. Anu urjiidha na beekta saniifuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isin dheeradheetiin jira. Hanga viidiyoo biraa qabadhee isin deebitu tanii kaalii gartee mi babbashassee mataa isaa du'aa isaa reeffa isaa lafarra sharrosee isin garsiisutti nagaan naa turaadhaa hanga viidiyoo biraa qabadhee isin deebitu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.